Walgayin mana maree ministeerota gamtaa Afrikaa 39 guyyoota 2 magaalaa Finfinneetti gaggeeffamaa ture dhimmoota Afrikaa fi naannoo hedduu kaasee jira. Marii kanarratti hirmaachaa kan turte Itoophiyaan marichaan cinatti immoo biyyoota michuu waliinis dhimmoota garaagaraa irratti maddeetiin mariitteetu kan isheen jirtu. Marii kana wajjin wal qabsiisee dhimma keessoo ishee fi dhugaa ishee jiru biyyoota warreen kaaniif ibsuu irratti hammam itti fayyadamteetti. Mariiwwan maddee ministeerota biyyoota michuu Itoophiyaa hedduun gaggeeffamuu kan himanii dubbii himaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Diinaa Muftiin mariin ministeera dhimma alaa Burundii waliin gaggeeffame dhimmijoo kan itti ka'e ta'uusaati ibsa kennaniin kan beeksisani. Marii ministeera dhimma alaa Burundii waliin gaggeeffameen dhimmoota hedduu kaaseera. Keessattuu dhimmi hidha haaromsaa dhimma biyyoota sadeenii ka Itoophiyaa, Sudaanii fi Gibsi ta'uusaatiin waliin hiikuu qabu kan jedhu kaasaniiru. Dibaabee Afrikaa jalatti gaggeeffamuu qaba jechuun isaanis injifannoo diipiloomaasii guddaadha. Aqaamee galeessubbaat naa tilika diipiloomaatikii turrufaat naa bilaan naa sida'u. Marii maddee ministeera dhimma alaa Aljeeriyaa waliin gaggeeffame marii ijoo ta'u kan himanii ambaasaaddar Diinaa Muftiin biyyoonni lamaan biyyoota gita bittaatiin kan hin bitamne ta'uu isaaniitiin dhimma tokkummaa Afrikaa irratti waliin hojjechuuf Itoophiyaan embaasii ishee Aljeeriyaatti banuufis walii galuu isaanii kaasani. Beeniin waliinis mariin bal'aa gaggeeffamu kan himanii ambaasaaddar Diinaa Muftiin ministeera dhimma alaa Yugaandaa waliin mariin bal'aa ministeerri muummee ittaanaa fi ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa obbo Dammaqa Mokonnin gaggeessanii xiyyeeffannoo guddaan kan itti kenname ta'uu kaasani. Ugaandaa bakkul demmo ehe ya Afrikaa chigir ba Ugaandaan gamasheetin rakkoon Afrikaa Afrikaanotaan furama ejjenno jedhu kaasteetti. Kanarrattis Ugaandaan cimsitee kan hojjettu ta'uu beeksisteetti. Nagaa fi tasgabbiin Itoophiyaa fedhii Ugaandaa ta'us marii isaaniitiin himaniiru. Ugaandaa birtuu fillaagoot indahoona na'u yagallatsuut maalati na'u. Biyyi miseensa gamtaa Afrikaa biraa marii maddee waliin gaggeeffame immoo Aljeeriyaa turte jedhanii ambaasaaddar Diinaa Muftiin ibsa guyyaa irraa dhimmicha irratti kennaniin. Ministeerri dhimma alaa Aljeeriyaa waliinis dhimmoota hedduu irratti mariin gaggeeffamu kan himanii ambaasaaddar Diinaan mariin tarsiimoo'aa fi hedduu barbaachisaa ta'uudha kan dubbatan. Aljeeriyaa waliin mari'achuun kan barbaachiseefis yeroo itti aanutti dura teessuu liigii arabaa waan taatuufidha. Liigiin arabaa hidha haaromsaa irratti ejjennuun qabate dogongora ta'uu isaatiin ammoo kana sirreessuu qabdi jechuudhaafi. Kana wajjin wal qabsiisees Aljeeriyaan dhimmicha irratti xiyyeeffannoo guddaatti kennite kan itti hojjettu ta'uudha kan isheen kaastee jirtu. Itoophiyaan biyya gita bittaan hin bitamne ta'uu isheetiin bilisummaa diinagdees akka dhufuu fi walitti hidhamiinsi diinagdee biyyoota Afrikaa dhugoomsuuf fakkeenyummaa agarsiisaa jirtu mariiwwan maddee kanarratti ka'anii turan. Mariiwwan maddee gaggeeffamani kunneenis dhugaa Itoophiyaan qabdu biyyoota miseensa gamtichaaf kan ittiin ibsite ta'uun caalaattis kan milkaa'e ta'uu isaati ibsa isaanii har'aatiin kan beeksisani. Baayilaateraal giniyyuunatiin lamaaxxanaakar boolattuun bakkulaalloon fillaagoota galeessabbatu na'u. Walitti dhufeenya waloo cimsuudhaaf fedhiin kan itti mul'ate fedhii gamtaa Afrikaa cimsu hamma danda'ameettis rakkoo Afrikaaf furmaata Afrikaa irratti kan itti walii galamedha. Walii galaan mariin maddee biyyoota michuu waliin gaggeeffame milkaa'aa ture. Silezii uteetaa maanoo emiil na'u yezii baayilaateraal darajaa sibsabaa ulaayi. Akka tasaatafuutti waganoo gaarii itti darbuu inni qasii qaasii'uuchi.